Eebba albamaa Biiftuu jedhuti. Eebba albamaa qabdi. Albama bareedaa isaa hojjattee kaani beeytu. Dubartiin Oromoo jajjabaachaa jiru jabeessuullee qabna. Duraan dursee warraa isii argamtan hunda keessaniin galatoomaa isiniin jedha. Ilmaan abbaa gadaa. Itti aansee immoo eebba albama ishii kana torbee har'aati. Rabbiin achiin nu haa gahu. Artistoota hin jedhu, Oromoo ilmaan abbaa gadaa hundaan artii fi afaan keessan, aadaa keessan jabeeffadha. Maaliif nu waliin dhaadanna, wal malee maal qabna? Artiin immoo utubaa biyyaati. Spinal cordii saba kanaati. Kanaaf intalli kun immoo jabaatti as geetteerti. Albama ajaa'ibaa qabattee sirba 13 of keessaa qaba. Kan ammoo Oromiyaa keessa qofa miti. Addunyaa tanarra Awurooppaa fi biyyoota Arabaa keessatti konsertilee gurguddaa qabattee kaayoo guddaatti deemuu jirti intalli kun. Kanaaf haa jabeessinu, dubartiin jabduudha. Bira dhaabbannee hundi keenya dhiira dhalaa osoo hin jenne, xiqqaa guddaa osoo hin jenne, sagantaa isii kanarraa akka nafneen jedha. Torbee irraa wal harkanaa wal nu haa agarsiisu, gara isheetti isin dabarsa. Hayyee, galatooma. Duraan dursa dadhabbii kiyya kanaaf firii milkaa'inaa akkanaaf godhatuuf, ija koo ija koon akkan arguuf jalqabsiisaanis xumursiisaanis Waaqayyo waan ta'eef Waaqayyo galateeffachuun fedha. Itti aansuudhaan artistoonni hangafaa fi lafaa dhufuun dureeyyiiwwan social media, akkasumas jaalattoonni aartii Oromoo fi miidiyaan gurraa fi sagalee uummata Oromoo taatan, gaafa Muddee 6/2017 albama kiyya mata dureen isaa Biiftuu jedhu eebbisiisuuf jalqaba duraan dursa guyyaa har'aa ibsa miidiyaa kennuuf fuuldura kootti waan argamtaniif danuu galatoomaa jechuun fedha. Waaqa gaditti artistoonni albama kiyya Biiftuudhaaf ogummaa keessan irraa osoo hin qusatin, milkaa'ina kiyyaaf osoo dadhabin jedhin haga yoonaan wajjin taatan guddaan sin galateeffadhaa. Hirmaattota walaloo, keessumaayyuu hirmaattota walaloo fi yeedaloo, artisti Misgaanuu Haayiluu, artisti Naa'ol Gazuu, artisti Baroodidhaa, artisti Lataa Tasfaa fi artisti Saamsoon Haayilee, galanni koo isiniif dachaa dachaadha. Gama qindeessitoota muuziqaatiin Taamiraat Dirribaa, Latii Olii, Hiyyoob Baalchaa, Daawit Salamoon, Yoonaas Gabrasillaasee, masteringii sirboota koo 13iyyuu dadhabe osoo hin jedhin Salamoon Haayilamaaram danuu galatoomaan jedha. Dabalataan koreen albama Biiftuu danuun isin galateeffadha. Hiriyoota koo maqaa keessan otoo hin dhahin bira darbe dhiifama naa godhaa, na of kalchaa, hundi keessanuu galatoomaa jechuun barbaada. Gama viidiyoo fi lyricsii akkasumas promotioniitiin Seenaa Istiidiyoo, Zaakiir Abdallaa, Luban Istiidiyoo, Lalisaa Soorii, Oofta Entertainment, Jawaar Gammadaa, Dinqaa Galataa, Kiyyaa Dachaasaa, Yaasiin Muhammad Hasan, Inseenii Dajanee, Yohaannis Zawuduu, Taamiraat Dirribaa, Naaf Yaada Addunyaa, Shawaangisaa, akkasumas hiriyoota koo hundi keessan maqaa keessan otoo hin caqasiin bira darbe ammas galanni koo danuudha. Walumaa galatti uummata koo, uummata Oromoo, uummata koo, uummata eenyummaa isaa dhiigan na dhaalchise, aadaa seenaa isaatiin na kabachiisee na guddise, har'aan na ga'e, galanni koo danuu danuudha. Naa jiraadhaa. Dhumarratti albama kiyya Biiftuu eenyummaa, aadaa, duudhaa, seenaa saba kiyyaa akkaataa ibsuu danda'uun isiniif dhiyeesse kanaan gaafa Muddee 6/2017 asuma Kakuu Maammetti sa'a 6rraa jalqabee ni eebbifama waan ta'eef irratti na argamaan jedha. Horaa bulaa deebanaa. Artist Sifan Urgeessaa baga guyyaa kanaaf geesse jechuun barbaada. Hayyee, galatooma. Artistoota gabooda haasa'uun xinnoon ulfaata, isaanii muuziqaa artii kanaanis akkasuma haasaadhaanis hin danda'amani. Kanaaf ani waanuma xinnoo ishinitti maka, baay'ee waanan haasa'u makmaaksaanis kadoon akkatti duraan ibsite qabdi. Kanaaf nuti baay'ee akkatti haasaa hin dandeenyu, waanuma gabaabduu ishii jechuudhaafi. Muuziqaan indastirii yookaan immoo guddina diinagdee biyyaa keessatti iddoo guddaa qaba. Biyyoonni har'a baay'ee guddatan jennu kun baay'een isaanii indaastiriin fiilmii fi muuziqaa isaaniitiin baay'ee bahanii kan mul'atanii. Biyyoota keessumaa Afrikaa keessa amma kana guddinni isaanii baay'ee addunyaa irratti hin beekamne, garuu immoo indastiriin fiilmii akkasuma muuziqaa isaanii hedduu ta'ee jiru warra akka Naayijeeriyaa fa'aa kun jechuudha. Kanaaf wanni muuziqaa kun biyya beeksisuu keessatti waa hunda keessatti qooda guddaadha kan inni qabu. Aadaa amala as dhuftee hawaasa keenya keessa tureeni namni muuziqaa yookaan immoo artistiin tokko kabaja isaan malu argataati hin turre. Maqaan tattaaneetitti moggaafama. Yookaan immoo namni muuziqaa hojjetu yeroodhuma maal jedhama, tirfi gizee isaa waan akkasii hojjeta malee hojii kooti jedhee akka hin hojjetamnee fi maqaa garagaraatti itti baafamaa ture. Haa ta'u, inni kun erga dhiyeenyaa as baay'ee fooyya'eera. Wanti xiqqoo hin fooyyofnee fi ammas irratti xiyyeeffatamuu qabu garuu wal jajjabeessuu, wal bira dhaabachuudha. Inni kun ammas xiyyeeffannoo argachuudha kan inni qabu. As keessaa amma nuti isin fuulduratti akkasitti baay'annee kan argamne eebba. Albeema kan Siifaniin wal qabateeti. Albeema hojjechuun bara kana keessumaa artistoonni egaa baay'ee beektu, anillee darbaan dhaga'a malee artii muuziqaa keessas yoon jiraachuu baadhe albeema hojjechuun hafeera. Keessumaa afaan Oromootiin waggaatti yookiin tokkittii baa yookiin lama baa yookiin bara waggaa keessatti albeemni tokko hin baane faatu jira. Waggoota dheeraa dura, waggoota 20 15 dura albeemni muuziqaa bahaa turan, amma garuu hin jiran. Baaqee yookaan qeenxee qofatu gadhiifamaa jira. Inni kun maaliif jennee yoo gaafanne baay'inaan gaa hin beektu. Bu'aa bahii hedduu qaba. Bara kana muuziqaa tokko hojjechuun mataa isaa dhamaatii hedduu qaba. Haa ta'u garuu akkuma dhamaatii qabu kana gargaarsi wajjin osoo jiraate namni hojjechuu danda'a ture. Inni kun immoo baay'ee hin mul'atu. Artistii gargaaruun, artii gargaaruun, jajjabeessuun inni kun baay'ee hin mul'atu. Kanaaf albeema hojjechuun dadhabsiisaa kan ta'ee fi egaa Siifan isa kana cabsitee dandeettii ishiitiin kana keessa as baateetti albeema muuziqaa kana. Kanaaf hundi keenya artii keessas kan jiran akkasuma artiidhaan alas kan jiran kun waa'ee keenya waan ta'eef irratti xiyyeeffannoo taasisuudhaan torbee as dhuftu kana guyyaa eebbasaa irrattis akka hirmaannu, bituudhaanis akka cinaa dhaabbannu. Sababni isaa har'a sirba baaqee yookiin qeenxee tokko baasuudhaan maallaqa meeqa akka gaafatu, yeroo meeqa akka fudhatu beekamaadha. Sirriitti warri artiitti dhiyaatan baay'ee beeku. Isa kana bira dhaabatanii yoo xiqqaate waan isaan baasan bakkatti illee deebisuun illee yoo dadhabame hanga ta'e deeggaruun barbaachisaadha waan ta'eef, inni kun immoo maal jedhama, maalii manatti kabajuun ishii jirtuu miti ishii maaliidhaaf akka jedhamu, nama sana qofaan miti, dhaloonni illee gara fuulduraatti deemu kun aartii akka hin jibbinee fi akka hin balaaleffanne taasisuudhaaf artistoota har'a jiran kana isaan kana jajjabeessuun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef, keessumaa afaan Oromootiin akkan duraan jedhe albeema muuziqaa hojjechuun, fiilmii hojjechuun baay'ee dhaabataa jira. Inni kun immoo aadaa nuti ta'ee achumaan akka hin hafne irratti cichuu nu gaafata. Fiilmii amma namni hojjetaa hin jiru, inni kun maallaqaan wal qabataa, nama jajjabeessu dhabuutiin wal qabataa, kanaafi irratti jajjabaannu. Sirboota yookaan tiraakii 13 jechuun salphaa miti. Achi keessattuu dhimmoota hedduutu as keessatti hammatameera jechuudha. Muuziqaawwan kana keessatti isa kana dhaggeeffachuudhaan egaa wala haa jajjabeessinu, wal biraa haa dhaabannu jechuu barbaada. Ulfaadha. Akka obbo Sodaa nuuf fixeera gaafa nuti dubbannu, dhuguma dubartii cimtuudha Siifanii. Yeroo kana yeroo wanti hundutti cimetti amma albeema kana hojjechuun ishii, sirba 13 qopheessuu ishii baala dandeettii guddaa qabdi, gargaaramus qabdi. Yoo nuti waliin gargaarre eenyuyyuu dhufee nu hin gargaaru. Kanaaf wal cinaa dhaabbannee hundumti keenya wal gargaaruu qabnan jedha. Fadha. Oromoo akkam jirtu? Nagaadha. Warri biyya alaas biyya keessas baga jiraattanii. Egaa obboleettiin kiyya Siifan, baga gammaddee. Dadhabbii kee nan beeka, dadhabbii guddaa keessa dabartee as geessee. Egaa Bosonaan dubbatee fixeera, Eelsiinis akkasuma Gaduunis hundumtuu ibsaniiru, irra deebi'uuf yoo ta'e malee dhuguma qeenxee tokko hojjechuun iyyuu baay'ee ulfaata. Karaa diinagdees taanaan, karaa yeroos taanaan, dubartummaanis hin jira, ijoollee guddisuu responsibility guddaa qabdi. Ulfaadha. Anan jechuu barbaadu dura obboleettii Siifan, baga Rabbii guyyaa irraattis si gahe. Lammataa immoo anan jechuu barbaadu aartiin Oromoo wannoo Oromootiin waliin qixu. Oromoon saba guddaadha. Uummata baay'ee qaba. Garuu aartistaa duubatti hafe ammas. Kan isheen itti gatii baafte kana albamii ishii irraa bituudhaan, sirba ishii miidiyaa adda addaatiin subscribe, like, share godhuudhaan gargaaruun nurra jira. Kooket Entertainment irraa hin dhufe. Sila gaaffii hedduu qabadheen dhufe, hoogganaa kiyyaaf bira keessanii Bosonaa. Kanaafuu gaaffii xiqqishuma gaafadheetiin xumura. Dura irratti maqaa albamaa Biiftuu jettanii, Biiftuu maaliif jettanii? Biiftuu jechuun maal jechuudha? Gaaffii kiyya ka duraati. Ka biraa qabiyyeen albama kana maal maali? Kutaalee Oromiyaa hundaa hagam hammate kajuuf. Gaaffiin kiyya sadaffaa, eega gadhiistanoo yuutuubii kamirraa namni argata? Eessarra gadhiisuuf yaada qabdanii? Gaafiin kiyya ka xumuraa, artistoota Kadijaa fi Elsaa qofa si biratti agarre. Artistoota Oromoo jedhanii warra mana sirri gurraacha qabu tokko kan bakka adda addaatti garru. Siitu yaamin immoo isaaniitu hin dhufin. Gaafii kiyya kabiraati. Artistoonni hangam takka si cinaa dhaabbatan waan kanarra si cimsuudhaaf galatooma. Ayyee, galatooma, baay'ee gammadde jechuun barbaada jalqaba. Dubartoonni hagam si cinaa dhaabbatanii albama kana gaafa hojjettu aadaa waan seenaa of keessatti qabata jenneerra waan ta'eef hagam si bukkee dhaabbatanii biiroo aadaa fi turizimii waan akkas akkasii irratti hojjettaniirtu waan jedhudha gaafiin kiyya. Kan itti aanu immoo toora miidiyaa illee gaafateera, toora miidiyaa kamirratti koonsartii yaadde jira biyya keessattuu, biyya alaatti jedhameera, biyya keessatti iddoo natti itti yaadde yoo jiraate ibsaasumaan nu kenna, galatoomaa. Kiyyaaf gammachuu guddaan na dhagahama. Gaaffiileen gaafadhu, ani gaaffii takka qofaan gaafachuu barbaada sifan. Albama gaa kun yeroo ammaa albama dhiisii singalii takkaafuu namni gartee hedduun hirmaachuu qaba. Kanarratti ispoonsara gaafattee jirta. Dhaabbanni Oromoo dhaabbata gurguddaa jira. Akka teelekoomiinis ni jira, baankiin Oromiyaa ni jira. Akkasuma gartee warra dhaabbata qaba abbootii qabeenyaalleen hedduu jira. Gaaffii kana wanni kaasuu danda'eef isin duuba irratti yoo ispoonsara ka gootan ta'e silaa isin duubaan jiraachuu qaba. Akkuma wallaalummaa kiyyaattiin kan isin gaafadhe, bakka kanarratti maaliif ispoonsara hin gaafatin, maaliif kan hin godhin jechuu barbaade, kanumaan isin gaafadhe. Hayyee, galatoomaa jechuun barbaada. Gaaffiin jalqabaa biiftuu akkamitti ibsitaa yookaan biiftuun maali isa jedhuufi. Biiftuun pilaaneetii keenya irratti dhiibbaa guddaa fi barbaachisummaa hangafa qooddatti. Kana jechuun duraa duuba uumamaa, haala qilleensaa, yaa'a galaanaa, jijjiirama waqtiilee, jireenya dhala namaa, bineeldotaa, biqiloota illee biiftuu waliin hidhata jabaa qabu jechuudha gabaabumatti. Yoon itti dabalee ibse, osoo ho'i madaalawaa fi ifti yookaan aduun hin jiraanne jireenyi lafa irraa hin jiru jechuu nu dandeessisa. Kuni biiftuu ibsa. Biiftuun pilaaneetota adda addaa, urjiilee fi kanneen biroo haammachuuf waliin hidhata qabaachuudhaan illee beekamti. Akkasumas biiftuun ifa dukkana boodaa, abdii fuulduraa, hawwii walaloo fi agarsiiftuu aaga ganamaati. Albama koo biiftuu keessatti sirboota 13 of keessaa qabu kana keessaa biiftuun isa tokkodha. Mata durees kanaafan biiftuu jedhee filadhe. Biiftuun walumaa galatti, akkuma walii galatti, biiftuun ifa dukkana ittiin mo'annu yommuu ta'u, ifa jechuun aartiidha. Aartiin madda qaroominaati, maaddii qaroominaatis, biiftuu haala kanaan ibsa. Gaaffii isa lammaffaatti gaafan ce'u, qabiyyeen albamaa maalidha isa jedhudha. Albama biiftuu keessaa nagaa, jaalala, tokkummaa, dhabuu, argachuu, milkaa'uu, milkaa'uu dhabuutu jira. Biiftuunis kanuma of jalaa qabdi jechuudha walumaa galatti. Sababni biiftuu filachuu kooti waan biiftuun of keessaa qabdu hundumaa albamni biiftuus of keessaa qaba. Akka dhuunfatti albamni biiftuu wanti adda isa godhu yoo jiraate, weellistoota ciccimoodhaan yeedaluuf walaloon barraa'eera. Qindeessitoota muuziqaa ciccimoodhaan qindaa'ee, maastaringii ogeessa jabaatu hojjete, kun adda isa godha. Dabalatatti wanti adda isa godhu yoo jiraate, godinaalee hunda keessaa, kana jechuun Jimmaa, Wallaggaa, godinaalee hunda of keessaa qabata jechuudha biiftuun, kuni adda isa godha. Gama gaaffii koo isa itti aanutti, yuutuubii kamirratti gallakkista isa jedhuuf, eebba booda murteessina. Torban har'aa jechuudha. Torban har'aa walagarra galgala waan ta'u laalla. Kanaaf hundi keessan nu eegaadha. Artistoonni maaliif xiqqaatan isa jedhuufi, egaa baay'ee tas jirra. Dudda duuba koo jiru torban har'aa walagarra artistoonni nurraa hafan hin jiru. Beellama torbeetiin wal qabannee hafuu barbaadan yookaan yaadanii miti. Kanaanan bira darba. Dubartoonni hagamsi wajjin dadhaban isa jedhuuf, haadha koo irraa jalqabee dubartoonni hundumtuu dugda duuba koo jiru. Milkaa'ina koof dugda duuba koo dubartoonni ciccimoon jiru. Gama aadaaf turizimii maal maal isa jedhu garuu akkasumatti bira dabarra. Koonsartii eessatti yaadde? Asuma dhiyoo Eeshiyaa irraa jalqabee yaade, Dubaay. Itti aansee more kanan irratti xiyyeeffadhe Ameerikaadha. Eebba albama koo booda ji'oota muraasa booda Ameerikaatti koonsartii nan godha. Ispoonsara isa jedhuuf ispoonsara bakka hin gaafanne na gaafadhaa, hundumaa gaafadheera, galatoomaa jechuun barbaada. Kanumaa nan xumura. Waan an dogoggore yoo jiraate na of galcha. Haati sa'a elmachuu fi waatii gadhiisti galgala. Gurbaan tikee galee doomin tiksee galeeti gaafa tiksee galu ijoolleen ni beeloftii miira akkuma barattootaa. Isaa aaree taa'u jiru irbaatatti hin laanne waatiin irra ejjette, irra ejjennaan boohee mucaan. Waan jedheef hin qaba. Kanaaf asitti wanti jechuu barbaade, please uummata Oromoo, artistoota Oromoo shamarran irratti xiyyeeffannaa godhaa. Please walitti himnaa kana wal bira kun nu baay'ee. Isinitti himameera, hundi keessan quba qabdanii, warri an bilbileef jira, warri isheen bilbilteef jirti, wal qunnamaa turre irraa nafina guyyaa sagantichaa mucayyoo kanarraa. Horii abbaan gaafa cabse ormi jaballeessa. Nuti wal malee waan qabnu. Artistoonni warra kotte duudaadhaa akkatti isaan wal jabeessan, akkatti isaan walii birmatan. Please nuti san caallee argamuu qabna. Sagaleen tokko karaa tokko ta'uu hin danda'u. Hunduu kennaa mataa isaa qaba. Alii Birraa dhabne, Alii Birraa kan koppii jira sirbu jiraachuu danda'a. Alii Birraa san rakkachuu garuu hin dandeenyu. Please hunduu gahee mataa isaa qaba. Kanaaf walitti hin haafnu. Artistoonni Oromoo tokko intala kanarraa akka hin hafne, akkuma gaafa isa dhiirataa iskaayilaayii guunnee bareechinu sani akka walirraa hin hafne isiniin jedhee erbuu fi imaanaa jaallan kaleessaa isinirra kaa'eera. Uummata Oromoo bal'aatiinis immoo ammallee shamarran keenya, dubartoota keenya bira dhaabbadha. Shamarran keenya jajjabeessaa. Sagantaa kanarra walirraa nu wal malee waan qabnu, nu waliin dhaadannaa wal malee waan qabnu. Aartiin immoo nu qabdi, saba kana qabdi. Aartiin Oromoodhaa saba kana qabdi. Saba bal'aa kana qabna malee diinagdee hin qabnu, maallaqa hin qabnu miti. Warri sossoorumtanii yookaan immoo harkadhaa baga harkattanii sirbiin isin laatu nuufis nuu laata. Wal xiqqeessuun, wal tuffachuun kun please walirraa haa dhaabbatu. Artistoonni wal jabeessaa, sagantaa mucayyoo kanaatirraa akka hin hafne jaa Oromoo hundaa fi artistii Oromoo guututti dhaammadheera dhaamsa kana, waan dogongoree naaf kolchaa jedheera. Yaada jiru hundi isaanii kaasanii jiru. Kanaaf kadoon illee sirriitti dubbatteerti. Osoo wal bira dhaabbanni bareeda. Akka Oromoon danuu ta'ee miti, wal jajjabeessuu irratti xiqqoo dadhabbina qabna waan ta'eef, kanaaf gaafa eebbasan immoo hundi keenya wal bira geenye akka wal cinaa dhaabbannu, akka wal jajjabeessinu yaada jedhuun dabarsaa. Siifiyye, galatoomii, baga guyyaa kanaaf geesse, jabduu cimtuu sin jechuun barbaada, galatooma. Egaa xumurameera hundi isaa fakkaata. Artistoonni nafanii kan jedhe otoo dhufaniis eessa taa'u amma? Muummeerra waan ta'eef. Sagantaa akkanarraa nafne. Sagantaa akkanarraa nafne. Nu akkanatti teenye, kanaaf isaaniif immoo marsaa taanu qopheessinaa fi torbiyaarraa dhufan jennaani. Torbiyaarraa nafnaa jennee. Warri as jiranis egaa artistoonni illee hedduun jiru. Nutis warri jalaa qabnu argamne irraa sitti. Kanaaf egaa dhaammannoon isaanii egaa nuu gala. Tarii maal inni amma namni jila tokko jilatee gaafa namoonni xiyyeeffannoo kennuu diduu, gaafa amma kana immoo itti dadhabanii namaa gala. Inni kun maal inni uummatuma keenyaa fi walleen nuti waggoota 20 30 dura dhagaa fi hanga ammaa paasiidhaan manatti dhaggeeffannu kun, teeppiidhaan dhaggeeffannu. Gaafa aarre sirba waa'ee aarii wayii, gaafa gammanne waa'ee gammachuu wayii kan nuti dhaggeeffannu waa aartii qabnuu fi aartii waa hunda keessatti qooda qabdi waan ta'eef jechuudha. Kanaaf aartiin immoo jijjiirama hawaasaa keessatti iddoo guddaa qabdi. Gaafa waan akkas akkasii kana wanti nuti gochuu dandeenyu namoota akkasitti waan ta'e hojjetan kana jajjabeessuudha. Qalbiin isaanii gara fuulduraatti akka waa hojjetan, namni duubarraan dhufullee sallaalee akka jajjabaatu akka hojjetu malee, maqaa duraanii artiif artistiitti mogga'ee ittiin gadi qaqqabamu sana, isa sana jajjabeessuu hin qabnu jechuudha. Isa goone artiin keenya bakka baddii jajjaama. Inni kun immoo gaarii miti. Kanaaf xiyyeeffachuudha kan nuti qabnu, hundi keenya irratti haa argamnu, guyyaa sanaa argamnee waa eleessinee jechuudha. Gammannee deemuu qabna jechuudha maafanii. Egaa bakka kanatti argamuun waanuma kana walitti himachuudhaaf, bara kana miidiyaa hawaasaati bakka hunda kan qaqqabsiisu, namni hundi immoo hin dhagaa. Kanaaf hundiyyuu irratti argamuu jenneetuma dhaamsa dabarfanna. Isuma kana hojjenneen gaafa fakkaata. Hayyee, akkuma waliigalaatti Biiftuun addunyaaf qixa iftii, kana jechuun albamni koo Biiftuun kan hunda keessaniiti. Sabaaf sablammoota hundumaafuu jechuudha. Hundi keessan iyyuu irratti hirmaadhaa. Muddee 6 asitti wal agarraa. Warri dhuftanii fuuldura koo dhaabbattanii gabaasa kana naa gootan guddaa galatoomaa jechuun barbaada. Keessummoonni koo danuu isin galateeffadhaa, ulfaadhaan jedha. Waan hin dogoggoree na of galchaa, horaa bulaa. Torbanarraa muuddee asumatti saalaa kana 6rraa jalqabee Biiftuun in eebbifamaa, koottaana eebbisaa, koottaanaa eebbisaan jedha, ulfaadha, horaa bulaa, deebanaa. Jirtuu, nagaa keessanii, nagaa waaqessaniif haa baay'atu. Torbee har'aa jechuun muddee 6 eebba albamaa Biiftuu jedhutu kan Siifan Urgeessaatiin yeroo dheeraa irratti dadhabame. Mucayyoon kun aartii Oromoo kana keessatti hirmaattee aarsaa gurguddaa kanfaltee dubartiidha. Dubartiin immoo jajjabeeffamuu danda'uu qabdi. Aartiin immoo coba sammuu ta'ee afoola uummata keenya, aadaa, eenyummaa, waa'ee biyyaa, gootummaa, xiiqii, jiruuf jireenya hawaasaa kan of keessatti qabatedha. Kanaaf ishiinis yeroo dheeraa gatiitti kanfaltee dubartiidha. Otoo ishiin daangessin eenyummaa uummataa kana, aadaa kana, afoola kana uummataaf waan dandeessu cobsitee gadi baasuuf jirti. Kana immoo namni kamiyyuu irratti hirmaatee sagantaa ishii kana waan bareedaa, waan ishiin irra aarsaa irratti kanfalaa turte kana namoonnis iddoo garaagaraatti irratti hirmaatanii sagantaa kana sagantaa miidhagaa waan ishiin irratti dadhabde kana, dhangaa ishiin dhiyeessite kana akka dhandhaman asumaan dhaamsa keenya dhaamuu barbaanna. Albamni Biiftuu kun albama jabaadha. Artistoota ciccimoota irratti hirmaachaa ture, gama walalootiin, gama yeedalootiin, qindeessitoota muuziqaa dabalatee gatii guddaa irratti kanfalame, nama jajjabaatu irratti hirmaachaa ture. Kanaaf uummanni Oromoo gaafa muddee 6 Lidataa hoteela Kakuu Maammeetti, reesturaantii fi reesturaantii Kakuu Maammeetti sa'aatii 6rraa qabee wal agarraa. Achi sagantaa ho'aa fi bakka artistoonni, keessummoonni, namoonni jajjaboon irratti argamanitti haala ho'aa fi ajaa'ibaatiin eebbifama. Irraa nafiina, Oromoon ba'aaf lixaa, kaabaaf kibbaa hundi keessan sagantaa kana affeerramtanii jirtu, fayyaa qabaadhaa. Hayyee, galatoomaadha. Keessummoota asitti argamtan martiyyuu, akkasumas gabaasaa ibsaa albama Biiftuu sababeeffattanii namootiin asitti argamtan hundiyyuu galatoomuudha jechuudha barbaanna. Muddee 6 arfaffaa, gaafa guyyaa 6 torbee irraa sanbata dhufu asuma Lidataa Kakuu Maammeetti kan qophaa'edha. Aartii jabeessuun, Siifan jabeessuun aartii jabeessuudha waan ta'eef, guyyaa kana hundi keessanuu waan dandeettii keessanii gamoota biraa biraatiin kottaadhaan nu waliin hirmaadhaa isiniin jenna. Siifan nama cimtuu, nama hedduu aartii kana irratti albaamni nuti sirbaa single tokkoyyuu hojjechuun hedduu ulfaata. Asumaan duraan dursee Siifaniin illee baga gammaddeen jiraani. Ayyee, jirra jirtu, ilmaan Oromoo martuu, nagaa keessanii. Har'a kanasitti walitti qabamneef torbanarraa gaafa muddee 6, 2017 albamni Biiftuu jedhu kan Siifan Urgeessan qophaa'e waan eebbifamuufidha. Kanaaf ilmaan Oromoo maltuu godina hundarraa artistoonni, namoonni bebbeekamoon, akkasumas abbootiin gadaa, namoonni ciccimoo waan irratti argamaniif, guyyaa isaan Kakuu Maammeetti argamtanii albama Biiftuu jedhu kan akka eebbiftan ergaa koo dabarsuun barbaada. Kanaaf ilmaan Oromoo marti keessan affeeramtaniittu, irraa nafinaa, argaman isinin jedha, galatooma. Uummanni Oromoo bakka garaagaraatti argamtan, albamni Biiftuu akka qophaa'e karaa miidiyaa garaagaraa gabaafamaa akka ture, amma yeroon isaa ga'ee gaafa muddee 6 bara 2017 naannoo Lidataa Kakuu Maammee, hoteela Kakuu Maammee achitti waan eebbifamuuf, hundumti keessaniyyuu akka irratti hirmaattan, akka irratti argamtan, sa'aatii 6 kaasee hin eegala waan ta'eef, akka irratti argamtan, akka irratti hirmaattan kabajaan isin affeerraa.